Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko አሜን። ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ ተንሥአ እሙታን በአቢይ ኃይል ወስልጣን አሰሮ ለሰይጣን አግዓዞ ለአዳም ሰላም እምይእዜሰ ኮነ ፍስሐ ወሰላም ኡምናፍ አንጎ ጉዳዳን ክርስቶስ ዱዓ ከይ ኡምነ ሰይጣና ሂዴ አዳም ብሊሳ ባሴ ከና አች ነጋፍ ገመቹ ጉዳቱ ተኤ ማቲወን ዋቀዮ ቢያላስ ቢየኬሰስ ቴሰኒ ሰገንታ ከን ኦርዶፋት ከን ጅርተን ሁንዱምቲ ኬሰን መቃ ዋቀዮትን አከም ጅርቱ ከሚዮናን ጌሰኒ ሳቲ ከናናን ኑገይ ሰገለ ኢሳ ቁልቁላ akka wal barsiifnu ancarraasaa nuulaati waaqni abboota keenya waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos maqaasaa waammamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalala abbummaasaa daangaa hin qabneen baabiiftudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa ummamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomeen ufaa ta'u fageessituu eekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa guuggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbeen haadha gooftaa galanni shiifaa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni wareegamtoonni qulqulloonni waaqayyoon dumti isaaniitu akkuma sadarkaa hulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa sagantaalee darban keessatti waa'ee shakkitoota bara qulqullicha Qeerloos Iskindiriyaatti turan baay'ee akka ta'anii fi shakkiin isaanii maal akka ta'e qulqullichi abbaan keenya qulqullichi Qeerloos liqa Phaaphaasii Iskindiriyaa haala kamiin isaaniif deebisaa akka turee fi amantaa sirrii hin taanerraa isaan deebisee akka isaan cuubee fi barataasaa kan ta'e Phalaadiyoos waliin ammoo bifa gaaffiif deebiitiin barumsa isaan barsiisaa turan maal akka fakkaatu seensasaa ilaallee turre. Akkasumas namoonni bara sanatti turan amantaa isaanii akka amantaa sirriitti warreen lakkaa'aa turan ilaalchi isaanii maal fakkaachaa akka ture bakameevee Qidduus Phaawulos kantoo ኮነ ልቦሙ ወጸልመ ህሊናሆሙ ዘአልቦ ጥበብ ለጴን ሳኒ ያድ ቀልቢን ሳኒ ገርደባ ተኤ ወጸልመ ህሊናሆሙ ዘአልቦ ጥበብ ኦግማ ዋቀዮትን ኦግማ አፉራትን ከን እንደገረምኔ ከን ሂኑቱበምኔ ለጴን ሳኒ ያድ ቀልቢን ሳኒ ጻልመ ኒዱካናይ እቹ ኒዶፌ ዶፋታኒ ዶፉማ ከሰለታኒ እቹዳ ያረጅዱ ካፍኔ እንዘይ መስሎሙ ይተጠበቡ አብዱ ዋኑማ ቤከን ittifakkaata garummo nama isaan laaluuf gowwoota ta'anii hafu echuudha dhiba'oota ta'anii hafu isa kana ibsinee ilaallee jirra ወወለጡ ሰባቲሁ ለእግዚአብሔር ዘኢይማስን በአእዋፍ ወበእንስሳ ወዘይትሐወስ አምለኩ ulfina waaqayyoo waaqeffannaa isa dhugaa
isa waaqayyoo hin dabarreef waaqayyoo hin jijjiiramneef laatamuu qabu fuudhanii simbirrootaaf qurxummiilee bishaan keessa jiraataniin socho'aniin jijjiiranii yookaan immoo isaanitti laatanii karaa biraatiin waaqa tolfamaa waaqessanii jechuudha. Haala kanaan deemaa turanii. Eeyyan. Kun qulqullicha Phaawulos biratti yaada garmalee qaanessu isaan irratti mul'achaa akka ture kutaatti ibseedha jechuudha. Kutaa keessa ibseedha jechuudha. Isa kana ilaallee turre. Isaan kana ka amantaa waaqayyoo isa sirrii taate, ishee qajeeltuu taate irraa maqanii gara waaqeffannaa waaqa tolfamaatti yookaan immoo maallaqa isaanii waaqessootti wantoota hin barbaachifne faatti lixanii akka jiran kaafnee turre. Itti aansuudhaan erga isa kana ibsee booda Phalaadeyosis akkas jedhe qulqullicha Qeerloosin jechuudha. Amaanti bee dhugaa jetteette abbaa koo Qeerloos jechuudha. Wayiblikii adii ba'intiyaahomu baqaala Isaayyaas. Phalaadeyosis akkas jedhe dhugaa jette dhugaa dubbatte Isaayyaas irra bulees waaqayyoon akkas jedheera jedheen. Raajoota irra bulee waaqayyoon ergaasaa uummata isaa dabarsaa ture. Raajota irra bulee itti oori'aa ture, gorsaa ture, barsiisaas ture. Abdii itti laachaas ture waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u. Eeyyen. Maal jedheera Isaayyaas? Isaayyaas irra bulee kan dubbachiise jecha maal jedhuudha jennaan? እግዚአብሔር ሃኒ ኢያይመሩ ወከመ ሐመድ ልቦሙ uumaa isaanii waaqayyoo isaanii hin beekne onneen isaaniis akkuma daaraati yookaan immoo bittinnaa'aadha walitti qabamuu fi hin dandeenye yookaan immoo nama qalbiinsaa bibittinnaa'e ta'anii jiruudha. Namni immoo qalbiinsaa bibittinnaa'e sagaleedhuma gabaabduu wayiitti himtanis barachuu, hubachuu, qabachuu hin danda'u sammuu isaa keessatti. Dhibamummaa isaaniitiin, jallachummaa isaaniitiin, jallatanii hafuu isaaniitiin, ogummaan waaqayyoo, ogummaan ishee samiirraa, beekumsi ishiin dabarre sammuu isaanii keessa buluuf hin dandeenye, onnee isaanii keessa buluuf hin dandeenye. Akka daaraa bibittinnaa jalaa ta'e jechuudhaan dubbata. Kun baratanii odoo jiran beekumsa qalbii isaanii keessatti, onnee isaanii keessatti kuufachuu hin danda'anii kuufamuufis hin danda'u beekumsichi mataasaa. Maaliif? Sammuu akka daaraa bibittinnaa ta'een qalbiin namaa sirritti iddoo isaa qabatee, qixa isaa qabatee, tasgabbaa'ee bakka hin jirretti beekumsa hafuuraa miti, beekumsa samiirraa miti, beekumsa waaqayyoon walitti hidhatiinsa qabu miti, beekumsa addunyaatu sammuu namaa keessa namaan bulu. Sammuu bibittinnaa qabaannan jechuudha. Eeyyen. Itti aansee maal jedhaa? Isa kana yommuu ibsu qulqullichi abbaan keenya mucaa mooticha Daawit kabajamaa kan ta'e Solomoon maal dubbataa? Kitaaba fakkeenya boqonnaa 1:32 irratti isma itamayixootomu la'abdaan tiqattilomu. Wallaaltota qalbii isaanii deeffachuu dhabuun yookaan immoo qalbii isaanii deeffachuu dhabuun isaanii isaan ajjeeftii. Inta gafu daqiiq yitqattalu. Itti aansee maal jedha? Wala hata taa'umunii larasi'aan tiqattilomu jedha. Itti aansee immoo wallaaltota qalbii isaanii deeffachuu dhabuun isaanii isaan ajjeefti. Dhiba'ootas qorannaa baay'isuun isaanii isaan ajjeefti jechuudhaan kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 1:32 irratti ifatti nuu kaa'ee jira. Kun maal jechuudha? Waaqayyoo beekuu odoo qaban beekuu dhabuun wallaalummaa caalu akka ta'e ibsa jechuudha. Oduma baratan qabachuu dhiisuu, oduma ayyoonni isaan barsiisan qabachuu dhiisuu, oduma waaqayyoon isaanitti himu dhaga'uu dhiisuu, dhaggeeffatanii itichuuf diduu,
laphee isaanii keessatti itituu fidida. Kun hundi Waaqayyoo gananii jiru, Waaqayyoo irraa maqanii jiru waan ta'eef isa kana dadhabootadha, dhibaa'ootadha, jallattootadha waan ta'aniif ogummaan samiirraa isaaniif qooruu hin danda'u jechaadha. Isa kana ibsee jira. Karaa biraatiin du'aafis kana waggaa jennu du'a yookaan ammoo du'a lamaafis of saaxilanii jiru. Nama saaxila akkas ta'uun Waaqayyoo beekuu dhiisuun, Waaqayyoo bifa barbaadamuun akkuma waaqummaa isaatti isa waaqessuu dhiisuun du'a lama ka'a. Du'a caalu yookaan ammoo du'a lama. Isa kan haala kanaan ibsee jira. Karaa biraatiin ammoo qabxiin tokko irraanfatamuu hin qabne immoo ogummaa qorachuun bu'aa qaba. Ganiinsa qorachuun garuu miidhaa namatti fidaadha. Kun maal jechuudha? Ogummaa qorachuun, ogummaa barachuun nama dagaagsa, nama cimsaa, sammuu namaas namaa cimsaa, namaa bilcheessa. Yommuu ganiinsa baratan taate guyyuma guyyaan kan qoratan jechuun kan baratan jechuudha. Waan ganiinsaa jecha ganiinsaa faaruu shakkitootaa kan dhaggeeffatanoo ta'e akka bara keenyatti gaafa laallu immoo jechuudha. Yoo ta'e immoo miidhaa kana hin jedhamne miidhaa guddaa namatti fida. Isa kanas hubachuun barbaachisaadha, hubachiisuunis dirqamadha jechuudha. Eeyyen. Wayigeggiyu ni gadu. Waaqayyoo yookaan immoo waaqa isaanii uumaa isaanii ni ganu. Qulqullichi Phaawulos ammoo warra kanaan akkas jedhee ibsee jira bifa ajaa'ibaa ta'een. Badahari mawaa'il ya'allu ሃይማኖቶሙ ብዙሃን. Baay'onni bara boodatti baay'oliin amantaa isaanii akkuma ganan yookaan ammoo ni ganu. ወይተልወሙ ለአጋንንት እኩያን ወመስህታን seexanoota jinniiwwan barumsa dharaa barsiisan, barumsa dharaa barachuuf nama kakaasan, barsiisota barumsa dharaa namatti fidan, namatti kakaasan, duuka ni bu'u. Baroota dhumaatti namoonni isaan duuka bu'u jedha. ወትምህርተ ሰይጣን ዘያነፍቅ ወትምህርተ ሰይጣን ዘያናፍቅ barumsa seexanawaa nama shakkisiisu, waaqummaa waaqayyoo shakkisiisu. Namni amaneef waan waaqayyoof dabalu hin jiru. Ofuma isaatiif amanuu isaatiin fayyadamaa, amanuu dhiisuu isaatiin miidhama immoo. Kun dhugaa jiru daaba keessatti jechuudha. Eeyyan. ወትምህርተ ሰይጣን ዘያናፍቅ barumsa seexanaa shakkisiisus shakkisiisaa ta'e, gansiisaa ta'e kan waaqayyoo gansiisu duuka bu'u warroonni kun nabaabayaana hassat illay ንዱዳን በህሊናሆም dubbattoota barumsa dharaa ta'u, of tuulummaa isaaniitiin dubbii dharaa kan dubbatan, yaad qalbii mataa isaaniitiin kan gubatan ta'u jedhee sirritti ifatti ibsee jira. Ergaasaa gara Ximootiyoos ilma fuuraasaa Ximootiyoos qulqulluu jedhamutti gaafa ergu jechuudha. Ximootiyoos jalqabaa boqonnaa 4:1 itti fufaa. Duuka bu'ichi Yihuudaan ammoo qulqullicha jechuudha. Isa gooftaa gurguree odoon ta'in obboleessi Yaaqoob kan ta'edha kun. ወእሉ እለ ኢይፈርህዎ ለእግዚአብሔር ወእለ ያፈልስዋ ለጸጋ እግዚአብሔር ውስተ ዝሙቶሙ. Isaanis warra waaqayyo hin sodaannee fi warra kennaa waaqayyoo gara sagaagalummaa isaaniitti kan geeddaranii jedhee ibsee jira jechuudha. Beekumsa isaanii kennaa waaqayyoo gara sagaagaltummaa isaaniittis hamma jijjiiranitti waaqayyootti hammaatu. Ni dabu, qalbiin isaanii hin bada. Kan isaan hin fayyanne jalaa ta'a. ወይክህድዎ ለዘውእቱ ባሕቲቱ ንጉሥ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ. Kophaa mootii kan ta'e gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosis kan gananiidha yookaan ammoo ni ganu jechuudhaan ergaa qulqullicha Yihuudaa lakkoofsa 4 irratti argama. Lakkoofsa qofa maa dhoofna hoo jenne boqonnaa 1 qofa qaba waan ta'eef Yihuudaan. Duuka boota 12 keessaa isa tokko kan ta'e qulqullichi Yihuudaa
ergaa boqonnaa tokko qofa qabdu barreessee sababa kanaaf boqonnaa tokko hin jennu lakkoofsa 4 jenna malee maaliif lakkoofsaan dhaama waan ta'eef jechuudha kitaabni isaa. Kanaafuu isaan kun hammeenya isaaniirraa kan ka'e gaarummaa Waaqayyoo, jaalatamummaa Waaqayyoo, ulfina Waaqayyoo, kennaa Waaqayyoo, eebbisa Waaqayyoo gara fedhii sagaagalummaa isaaniitti geeddaru kabajoodoo qaban jechuudha. Haala kanaan dubbatu. Isa kana gaafa dhiyeessu namoonni kun akkasidha jedhee gaafa Phalaadiyoos dubbatu qulqullichi Qeerloos dammoo akkas jedha. Qeerloos bee jedha. Qeerloos akkas jedhe. Nagaru musa la'alluu iskazee. Falaasamtoonni aluummattoonni dubbiin isaanii hanguma kanarraan darbu jechuudhaan dubbata. Kanarraan darbu. Kun jechuudha. Kanaachi waa'ee isaanii gadi fageenya kana jechuun hin barbaachisu. Hanganuma jedhee dubbata. Dubbiin Ayhuudota hanguma kana. Ruuq bi'isii yookaan ammoo foon waaqummaan hin waloomne jechuu ala waan biraan beekanii duruu kanuma ganiinsi isaanii. Hammeenyi isaanii ganiinsaaf isaan saaxila malee wanti isaan fayyadu hin jiru. Ruuq bi'isii jechuu isaanii immoo qulqullichi Yohaannis boqonnaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:18 irratti Abbaahuu Yireessiyoo Lagzi'aabeheer. Waaqayyoo abbaa isaa taasifata jedhani. Wayaa irri ri'isoo misla Egzi'aabeheer. Ofiisas Waaqayyoo waliin qixxeessaa jedhanii ifatti dubbatu. Baay'ee nama ajaa'iba. Hammeenya isaanii immoo mee haalaallu mee. Hoduma beekan balleessuu isaanii. Kan barri jaalate, kan mootiin filateedhanii waanuma mootiin fide barri fide jala fiiguu waan barbaadaniif ilaalchi isaanii garmalee nama ajaa'iba. Abbaahuu Yireessiyoo Lagzi'aabeheer. Waaqayyoo abbaa ofii taasifata jedhaniiru. Tole Waaqayyoo yoo abbaa ofii taasifate Abbaahuu Yireessiyoo Lagzi'aabeheer. Waaqayyoodhaan abbaa ofii taasifata. Tole taasifate mitire inni ilma dhaka. Itti aanee garuu wayaa irri ri'isoo misla Egzi'aabeheer. Ofiisaa Waaqayyoodhaan qixxeessaa jedhanii dubbataniiru. Kun jechuudha. Amma fakkeenyafi abbaan ilma dhalcha. Ilmi umriidhaan abbaa gadi. Mitire akkuma akka namaatti jechuu kooti. Akka namaatti. Ilmi abbaa gadi umriidhaan jechuudha. Humnaanis abbaa gadi yommuu dhalatu jechuu kooti yeroo ganna daa'imummaa isaatti. Mitire beekumsaanis abbaa gadi. Ciminaanis abbaa gadi. Uffanni inni uffatus abbaa gadi. Abbaadhaan hin qixxaatu. Abbaadhaan yookaan ammoo daa'imni sun abbaa isaatiin ati abbaa kooti jechuun isaa siin qixxaadha jechuu isaati miti. Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiif gaafa ta'u garuu ilma ta'uun Waaqayyoo ilma, abbaa ta'uu Waaqayyoo abbaatiin hin durfamu. Kun ajaa'ibadha. Barumsi keenya kanadha. Abbaa ta'uun Waaqayyoo abbaa, ilma ta'uu Waaqayyoo ilmaa hin dursu. Jireenya maloomaa ta'uu Waaqayyoo hafuura qulqulluu hin dursu. Hafuurri qulqulluus abbaa dursee hin argamne, abbaan boodas hin argamne, qixuma abbaan jiraata yoomuu. Kanadha. Isaan Waaqayyoodhaan of qixxeessaa jedhanii gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos himachaa turani. Agartani? Gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiif yommuu dubbannu garuu akkuma daa'imni namaa abbaa gadi ta'utti ilmi Waaqayyoo abbaa gadi miti. Kana haala isaan ittiin beekan nama ajaa'iba. Ittiin fayyadamne malee. Wayaa irri ri'isoo misla Egzi'aabeheer. Ofiisa Waaqayyoodhaan qixxeessadhan. Maaliif? Waaqayyoon abbaan, Waaqayyoon ilmi, Waaqayyoon hafuurri qulqulluu aangoodhaan tokko, uumuudhaan tokko, bulchuudhaan tokko,
amaloomaan tokko, aangoodhaan tokko, biyya lafaa kana uumanii dabarsuudhaan tokko. Of qixxeesse Waaqayyo waliin jedhaniiru. Oduma beekan warri bade warra kanadha jechuudha. Warra kanadha jechuudha. Kana qofa miti. Ganiinsi yookaan ammoo dubbiin Ariyoosawootas waldi fixur bamalakootuu ilmi waaqummaa isaatiin uumamaadha jechuurraa hin darbu hanguma kana. Kan Ariyoos ammoo baay'ee nama dinqa mitiree waldi fixur bamalakootuu asirratti yaadolee xixiqqoo jechuun dhimma guddaadha ta'us gaggabaabsineetuma immoo laallu yaada wal jaladhaa dubbatanii jiru. Wald fixur jedhanii raawwatanii maal jedhan bamalakootu. Malakoonni uumamaadha. Ariyoos kanan beeku. Phaaphaasota miti sadeen isaaniitu. Eeyyen. Ariyoosis, Nisxiroosis, Maqdooniyoosis hundum isaaniitu maalidha? Phaaphaasotadha. Beektotadha. Namoota barate. Garuu malakoonni foon akka hin qabne beeku. Garuu gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos tuffachuuf yookaan ammoo waan isa xiqqeessan itti fakkaate illee ta'uu danda'a. Waldi fixur bamalakootu jedhan. Lottuu sabaata amlikoo sagdaat. Isaaf waaqessuun fi saganni fi waaqeffannaan waaqummaa isaaf haa ta'uuti. Waaqayyoon waaqummaa isaatiin uumamaadha. Kun jecha waldhaadha. Foon isaatiin uumamaadha odoo jedhan waan foon uffatee arganiif ta'uu danda'a jenna. Sunis yoo ta'e gooftaan keenya uumamaa miti uumaadha malee. Akkas jechuun isaanis ganiinsadha beekama. Bamalakootu akkamitti jedhan malakoonni uumaadha malee uumamaa mitire. Odoo kan jedhan ta'e sanaan gowwoomu ture. Sunis odoo jedhan sunuu ganiinsadha. Kidatiidha sunis. Nufaaqeessa jennuudha jechuudha. Barumsa dogongoraadha jechuudha sunis. Foonsaa arganis uumamaadha odoo jedhan ta'e itti fakkaateeti jechuu dandeenya. Garuu sunis ganiinsa guddaadha. Kidatii guddaadha jechuudha. Itti aansanii maal jedhan? Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 7 irratti nihnassa higbina nuti heera qabna jedhan. Ta'oole egaa baay'ee nama dinqa. Wabakama higgina irtu akkuma heerri keenya qajeelaan inni sirriin jedhutti yimut isma walda እግዚአብሔር ረሳየ ርእሶ ofiisaa ilma waaqayyoo taasifatee jiraati haadu seera kamiin bakama higgina irtu wabakama higgina irtu yimut isma walda እግዚአብሔር ረሳየ ርእሶ ofiisaatiin ilma waaqayyoo taasisee jira waan ta'eef haadu seerri keenya inni qajeelaan inni sirriin kana ajaja waan ta'eef jedhan. Waan seeraaf hinaafan fakkaatu garuu dubbateera barra. Raajii Isaayyaas boqonnaa 58 irratti soomni an fedhu kana yommuu soomtan hojjettoota keessan buunyaadhaan dhooftu, gidiraatti baay'iftu, ba'uu galuu dhorkattu, itti hammaattu, garuu ni soomna jettu. Seeraan beektanii jedhee itti komatee jira. Isaan komatee jira. Isaan garuu kabajjoota seeraati ofiin jedhu. Kabajjoota heera Muuseeti ofiin jedhu. Garuu oduma jedhan garuu kufanii argamu. Eeyyen. Nisxiroosawoonnis akkasuma. Isaanis akkuma abbaa isaanii warri hordoftoonni Nisxiroosis kanuma. Abbaa isaanii Ariyoos dogongore sana dongora Ariyoos dogongore sana isaanis dogongoru. Ganiinsuma Ariyoos dogongoreen isaanis dogongoraa jiru waan ta'eef Nisxiroosawoonnis akkasuma yaa'iidhaan hanga lagatamanitti gahanii jiru. Sanarraan darbu. Sirbi isaanii, ganiinsi isaanii, asii achi utaaluun isaanii yaa'iidhaan awwaggazamuu yookaan ammoo adda baafamuu yookaan ammoo lagatamuurraa isaan oolchuu hin danda'u. Akka daaraati isaanii hamma jedhamanitti gahanii jiru. Hanguma kana dandeettii isaanii. Isa kana gaafa hubannu
Gaafa hubannu namoonni adda addaa jecha kana jechuudha akka gamnummaatti akka ogummaatti laaluu kajeelu faata. Kun gowummaa kufiitii bara baraati. Itti aansee wa'illanii tsiiquu awtsi'uu ilwata rukusaan ganiinsa shakkitootaa dubbachuu fedhani. Eeyyen amtsi'oo ilwata kihidat dubbachuu kan fedhanii shakkitootadha. Isa kanarratti namoonni jecha ganiinsaa dubbatan, jecha waaqayyoorraa nama fageessu, jecha barumsa waaqummaarraa fagaate kan barsiisan isaan kun waaqayyoorraa of fottosqanii jiru, fottoqaniituma jiru. Isa kana wara haqaan imsabaata እግዚአብሔር isaani waaqayyoo tajaajiluu irraa fagaataniiru, kutamaniiru, fageeffamanii jiru, cabsamanii jiru. Ganiinsuma isaanii kanaan jechuudha. Eeyyen gaarummaa kan hin qabnedha isaan kun. Gaarummaa kan hin qabnedha. Waaqayyoorraa kan fagaatan, ganiinsa ariyoosii dubbachuu kan fedhan Nisxiroos faan tajaajila waaqayyoorraa fagaataniiru, fottoqaniiru, cabanii qoraan ta'anii jiru jechuudha. Muka turanii qoraan ta'anii jiru jechuudha. Bu'aa dhabanii jiru. Gara abiddatti darbatamuu sanaan booda daaraa bu'aa hin qabne ta'uun ala carraa biraa hin qabanii jechuudhaan dubbata jechuudha. Dubbata. Egaa warri kun jechuudha. Warri kun illa imna afuhamu za'an balaaq. Afaan isaanii madaalamaa fi qusatamaa hin taane keessaa jecha ganiinsaa, jecha gadhee kan waaqayyoon gammachiifne daran mufachiisu ni baasu, ni dubbatu. Yoo laaltanii raattan miidiyaalee adda addaa irrattis waa'ee keenya yommuu haasa'an waanuma afaan namaaf iyyuu jecha garmalee jibbisiisu yommuu fayyadaman gizee dhageessan maaltu isinitti dhaga'ama? Illa imna afuhamu za'an balaaq. Jecha madaalamaan taane, jecha qusatamaan taane tu afaan isaanii keessaa ba'a. Ajaa'iba baay'ee. Nama dinqa. Waldi fixur bamanokotommuu jedhan hin qaaneffatan. Garuu ganiinsa guddaadha bar du'a namatti fida. Isaan garuu ittiin dhagama akkuma argatanitti dubbatu. Eeyyen. Yisaffihu wayitnaaggaru tsuga. Qaama lama, amalooma lama ganiinsa jedhu baay'isanii dubbatu yookaan ammoo baay'isanii han dubbatanidha. Namni bara dhumaatti gantoonni ni ka'u. Bifa amantaa qabu, nama amantaa fakkaatu, garuu humna isaa gananii jiru. Jecheedu jira gara Ximootewoos ergaasaa barreesse irratti qulqullichi Phaawulos. Bara dhumaatti namoota kana fakkaatan irraa fagaadhu ittuun dhiyaatin, ittuun qalaayin jechuudhaan gorsa. Maaliif isaan du'a namatti fidu waan ta'eef, humna dhabanii humna nama dhabsiisu waan ta'eef, amantaa dhabanii amantaa dhabduu nama taasisu waan ta'eef. Isa kana sirriitti ifa galeessan jechuudha. Ifa galeessan. Qulqullichi Qeerloos kallattiidhaan dubbatee jira. Itti aansee akkas jedha. Yituyallaqu misla aramii wa misla ibadomu. Warroota amantaan qabne waliin lakkaa'amu isaan kun. Isaan keessattuu immoo kiristaana ta'anii uffannaa kiristaana uffatanii maataba kiristaana hidhatanii barumsa mana kiristaanaa baratanii koorsii adda addaa fudhatanii kaddaban hanjallatan hoo jiraatan ammoo isaan yituyallaqu misla aramii wa misla ibadomu. Akkuma namoota amantaa hin qabnetti lakkaa'amu waan mana keessa jiraniif nama amantaa of se'uun qabanii. Eeyyen. Naxalaa uffateef qofa namni nama amantaati jedhee of gowwoomsu jira taanaan salphate. Uffata yuunifoormii uffatee waltajjii irra bahee faarfachuu danda'eef qofa akka nama amantaa cimaa qabuutti of herrega taanaan kasaare. Eeyyen. Yituyallaqu misla aramaawayaan misla aramii wa misla ibadomu. Isaan waliin lakkaa'amuu qofa miti. Of tuulummaan isaanis
dhiba'ummaan isaanis gardhabdummaan isaanis akkuma warra aramii jalaa ta'a. Isaan dhimmi guddaa isaaniif jechuudha. Nyaatanii bulu, nyaatanii rafuu, ka'uu, ammas nyaachuu, hojjetanii maallaqa wayii fidanii nyaatanii ciisu. Kanadha. Yeroo baay'ee waan amantaa gaafatti himnu kan hin dhageenye hubachuu kan hin dandeenye jechuutuma gadi bu'oo ta'aniin yommuu dubbatan kan dhageessan barra. Isaan dhimmi guddaan isaanii garaadha. Garaan ala, nyaataan ala dhimma guddaan qabanii waan ta'eef jechuudha. Sababa kanaaf ይትያለቁ ምስለ አረሚ ወምስለ እበዶሙ jedhame ibsamee jira. Salasamulla. Haala kanaan ibsamanii jiru. Eyyen. ይትያለቁ በትዕቢቶሙ እስመ ጽሕዱ dhiifama በትዕቢቶሙ እስመ ድህፁ of tuulummaa isaaniitiinis gananiiruuti. Of tuulummaan ganiinsa kanan jedhamne namatti fida. Kana hubachuu qaba namni. Sirriitti hubachuu qaba. Eeyyeen. Of tuulummaan ganiinsa namatti fida jechuudha. Of tuulaadha, of jajaadha, uffata sirreeffate miidhagsee pirootokoolii ishii eeggatee uffata waan ta'eef wallaalaadha, omaan beekuu akkan jedhamne hin barbaadu. Dhokata of dhoksa. Of dhokseetuma jiraata. Garuu of tuulummaan isaa sun maal gooti isa balleessiti. Yeroo baay'ee namoonni kitaaba qulqulluun dubbifne hiikkaa isaan baranne waan hin taane fa'aa yommuu haasaan yommuu dhageessan nama sagalee waaqayyoo qixa barbaadamuun isaan barsiisu waan hin jirreefidha. Malee gara mana kiristaana keenya dhufanii odoo baratan taate amanuunis erga baratan booda dhufaa mitiree nama guddaaf gaafa ta'e. Odoo baratan taate sirriitti sirratu ture. Garuu of tuultotadha. Maaliif barannaan umrii kanatti hin baranne. Nama aangoo qabu fakkaata. Biiroo yeroo hogganu maali innaa hojjetu nama guddaa fakkaata. Ida'umaan beeku jedhamuu gara akkatti sodaatu. Of tuulummaan duwwaatti of hambisa. Akkas jedha. አእሚሮሙ ይግብኡ ለድር አእሚሮሙ ይግብኡ ለድር ቤከኒ yookaan ammoo erga beekanii booda deebi'aniiruuti. Baratanii hubatanii gariin ammoo hubatanii Phalaadiyoos yommuu ibsu Qeerloos haala ittiin deebiseedha kun. Tooftaa addaadha. Isuma boqonnaa tokko keessa jirudha kun. Maarree beekanii hubatanii erga beekan booda kan badan ammoo jiru. Hayyoonni maaliif ganuu, maaliif barumsa dhugaarraa maquu, maali waan baay'eetu jira. Namni garlaafessi immoo itti fakkaachuufaa danda'a. ወእምዘ ተወፈዩ ቅድስተ ትእዛዘ erga baratan booda deebi'anii jiruuti. ወእምዘ አስተየ አግማሊሁ ሰትየ jaarsi yookaan ammoo namni Yisaaqiidhaaf haadha manaa gaafachuu fi dhaqe Iyaawbir kan jedhamu dhaqee gaalota isaa erga obaasee booda innis dhugeera. Silaa maal ta'uu qaba? Erga dhuge booda obaasuu qaba ture. Wa'imza astaye agmaalihu satee Iyaawbir jechuudhaan fakkeenya kaasanii jiru. Kun haala kanaanis dubbatamaadha. Isuma kana ibsuuf kan dhiyaate garuu erga isaan obaasee booda dhugeedha. Erga dhugee booda odoo isaan obaasee wayya ture. Namatu dursa qabaachuu qaba, dursa argachuu qaba waan ta'eef jechuudha. Kun jechuun erga baratanii booda ganuu jechuudha kun. Beeku iccitii jiru beeku. Garuu lapheen isaanii yeroo itti hammaatu immoo jira. Waaqayyoon
akkas baratanii badurraa nu haa eegu. Koorsiin nuu laatamu, barumsi nuu laatamu, sibkatiin nuu laatamu, waltajjii araaraa udamiratii irratti teenye kan barannu fayyaduufi malee itti falaasama addaa keessa seennee maal taanee abaluu gaafachaan anaa ol beekaa maali jechuun kun hin barbaachisu. Kun nama balleessa waan ta'eef jechuudha. Nama balleessa maa bu'aa tokko illee hin qabu. Mootummaa Waaqayyoo sin dhaalchisu lafumarratti nama tuffatamaa taasiseetuma hambisa malee. Kanaafuu warri sun warra bara qulqullicha Qeerloos faa jiraachaa tura warra akkasiiti of tuultonni jechuudha. Kanaafuu of tuulummaa gaannamaatti nama gatu, nama darbachiisu irraa Waaqayyoon nu eegee dhaaltoota mootummaasaa akka nu taasisu fedhii fi eeyyamni isaa qulqulluun nuuf haa ta'u. Egaa hamma kana hoo baranne har'aaf nugaa sagantaatti aanutti ammoo iccitiiwwan hafan, sagaleewwan hafan, dubbiiwwan hafan, barumsaawwan hafan kan qulqullichi Qeerloos bifa deebiitiin Phalaadiyoositti deebise qabannee dhiyaannaa wal barsiifnaa jechaadha. Hangana hoo baranne nugaa hannu barsiise hannu gorsi Waaqni waaqotaa mootummootaa gooftaan gooftotaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos laphee yaadatamuu isaatiif qooqan dubbatamuu isaatiif galanni isaaf haa ta'u. Giiftiin keenya mi'aayina ishee afaan keenya keessa jaalala ishee laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Gargaarsi qulqullootaa nu waliin haa ta'u. Bakka itti hanqise, bakka itti dabse, ba'afa malaayikuu qidusaan afaan hayyoota mana kiristaanaatiin, afaan ergamoota samiitiin, afaan hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa guutu. Nassuhu wa'imanu በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበቲቲ መንግስተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteettiiti wangeela qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑ haa turu.